Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuune jirtanii fayyaa keessanii. Ijoollee kana argitanii guyyaa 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 sargii isaaniillee barankii waliin irratti hojjetu. Obbolaan lamaan obboleessa irratti barankii hojjetu guyyaa sargii. Maliyyeen guyyaa sargii isaatii bakka sargiitti hundumtuu uffatee qophaa'ee jira jechuudha. Akkuma argitan haftiishillee Burukeen illee uffatanii qaelaniiru. Maliyeen immoo bakka sarkii sanaan deemu jedhe. Bakka sarkiitti argamu naqu makiinaa maalii jedhanii walii galanii haftushii wajjiniin Burukee dhufee waamanii jechuudha. Hoo dhufu Burukee maaliif hin deemtanii yalla hin deemne saayitiin sokkee jira jedhee cannaqa. Maliyeen hin deemu jedhe. Hin naqu jedhee shaanxaa dugdarraa uffata qopheeffateeru. Fuudhee lafatti darbate asiitti hin danda'u ani asiin socho'u jedhe. Burukeen immoo miskiina wallaahi dhuguma seeti hin kadhata yaaddu haadha koof jedha maal taate jedha kana hundarra geessee guyyaa fuudha kee irratti haqee achitti hin argamu maaliif jette maa inni deemuu qabda giddii deemuu qabda jedhe ani siif jedheen torbee akkas taa'aa jira sargii kee eegaan jira silaa gara finfinneetti hin deebi'a jedhe. Nan hin naqu hin deebi'u hin naqu ani bakka sargiitti hin argamu har'a jedhe. Dhugaa see dhugaa wallaahi burkee hin gurraacha'e hin kadhata hin taa'a maliyeen immoo sobee hin ka'a hin taa'a hin ka'a hin naqu bakka hin naqu jedhe achitti argamu haafu hundumtuu jedhe. Burukeen dhugaa see kaameraa oskanii akka kanaan itti taphataa oolanii maaliif mikinaanni isaa eengadda maliyeen hayimeetiin maalajii dhufte anaa mana hin jirre jedheera. Warri komentoraa immoo barreessanii barankii sana deebisiitii hayimeef biddirii mallisii jedhaniiru haftishiitiin. Haftish immoo isa gurra keessa buuteetti. Sababa kanaatiin biddirii deebisuuf jedheeti guyyaa sargii kanatti mucaa cannaqan burukeetu kana fide miti silaa wal barsiisuuf jedhee achumarraan barankii godhee jechuudha. Kanaaf har'a immoo taraa isaa deebi'anii obboleessa ay haymee haymeen inuma iddiloomte dhugaa rabbi obboleessa illee abbaa manaa illee akkasitti biddirii ishee baasa dhugaa rabbi inuma inuma eebbisamtuudha sirumti ishee. Atanaan ilaa cannaqaa oolanii dhugaa rabbi asiin socho'uu hin naquu adaraa rabbii ka'i jedha burukeen hin deemna saa'itiin nutti sukkee maal asumaan socho'u hin naqu haafuun tundunuu mucaan booda irratti dhugaa masee dhugaa rabbii maal ta'e jedha Haftishitti dubbadhu haftish immoo haa dhiisu hin naqiin jedha. Deebanii immoo ati akkamiin hin naqiin jettaa maal jechuudha haadha koof hin yaaddanii haati koo achi taa'aa jirti akkanaan akkasitti wal guggubaa oolanii booda irratti barankiisa irratti hojjetanii kokkolfan kokkolfan jennaan isaan ilaale deeme mataa qabata wallaahi hin gurraache mataa qabata hin ka'a deemuu qabdi yoo ati nan'e lammaffaan ifati waliin arginu ani siif jedheen finfinnee dhiisee as taa'aa jira sargii eeggitiif qaatan deema kalas ani fi iji koo fi iji kee waliin argu kana laazimii har'a giddiitiin achi bakka sargii sana irratti argamuu qabda haadha koo fi yaaddu ati eddee waan hundaa fixxee kanarra geesse maa inni duubatti si deebise jedhee Dhuguma see kadhatee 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 macarrashaa irratti isaanis kana ol isa cannaquu hin dandeenye itti himanii jechuudha. Na guyyaa kanamu jedhe hayimee fi biddirii hayimee isatti cannaxxee fi biddirii deebisee deebisee warri naan jettanis deebisee jira jedhe guyyaa sargii tiiree jedhee mataa qabate akkuma kanatti yoo kaameraa ol jedhee argu mataa akkasitti qabate maliyeen immoo okee jedhee jira akkasitti. Dhugaa rabbii namatti tolu wallaahi obbolaan akkasitti wal ga'anii obbolaan akkasitti taphatan akkam namatti tola wallaahi laazim akka isaan itti wal jaallatan wallaahi laazim maashaallah rabbiin waliin umurii isaan haa dheeressu baay'ee tokko namatti tolu akka kanaan lubbuu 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 burukeetti burukeetti taphatanii miskiina mucaa lubbuu isaa hafuura kutanii garatti tanfasuyyuu dhabee jechuudha. Dhugaa isatti fakkaate inni quban qabu miskiina kaameraa isa oskanii muka jala oskanii akka kanaan guyyaa sargii isaanii isa namni uffatee qoqqobbaa'e jarri immoo barankii hojjetu jechuudha. Saayitiin deemi yella hin kadhatu hin dida hin taa'a hin ka'a hojii keessan nyaadha. Waliin babbareeddaniitti maashaallah maliyyee Baga ittiin geesseetillee gaa'illi kee gaa'ila gammachuu gaa'ila dhuma hin qabne daangaa hin qabne rabbi si haa taasisu baay'ee tokko namatti toltu umurii dheeradha waliitiin wallaahi nama.